መራራ ኑሮት በሱ ታፈተ፣ ሳበን በፍቅሩ ልቤ ገለጠ፣ አዲስ አረገኝ እየለወጠ። ሸርኖ ሜሃሪ በቅንነት ሁሉን ያዳነ በተገኘበት፣ ለእኔ መልሷል ገንዘብ ምሕረቱ፣ አይኔ ማየችው አዳኝነቱ። ምን ብዬ የእሱን ደግነት ልናገር? ወዶኛል ከሁሉ አብልጦ እግዚአብሔር። ተመስገን ክብር ዘላለም ልበለው፣ አምላኬ ያደረገልኝ ብዙ ነው። ከጥላት ሥራት ነፍሴን አድኖ፣ በሥጋ ግብዣ በደሌን ከርኖ፣ ከጎኔ ቆሟል ታዳጊው። Gammanneerra baay'ee gammannee jirra, gammanneerra baay'ee gammannee jirra. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota fi jaalatamtoota Gaaddisee Tuubii, akkam jirtu? Baga eeggamtanii yeroo kana eegdanii. Ani Beezaa Tuubiin jedhama. Yeroo kana mana Gaaddisee Tuubiittan argama. Maaliif jennaan gammachuu Gaaddisee tan qooddachuu dhufe. Gaadduu koo, baga gammadde, baga milkoofte, baga Waaqayyo si gargaare, congratulationsiin jedhee. Si qofa osoo hin ta'in warroonni biyya keessa fi biyya alaa taa'uudhaan comment, share, like akkasumas subscribe sa'aatiidhaan si bukkee dhaabatan hundumti keessanuu galatoomaa, galata guddaa argadhaa. Gara fuula duraatiif viidiyoo gara garaa hojjette nutis barumsa irraa arganne, dhaloonni dhufus barumsa akka irraa argatu abdiin qaba. Jajjabaadhuu, jajjabduu kooyi. Kuni milkaa'ina isa duraati. Milkaa'ina isa itti aanuuf immoo jajjabeessuudhaaf comment, share, like gochuun jajjabinni keessan ishee irraa adda hin Nageenyi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota jaalatamtoota maatii Gaaddisee Yuutuubii, maqaa Waaqayyootiin akkam jirtanii? Nagaa keessanii? Ani baay'eetti nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Isinillee akka nagaa naa taatanii abdiin Waaqayyoo irraa qaba. Nagaa keessan jirtu? Ani baay'eetti nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Isinillee akka nagaa taatan abdii Waaqayyoo irraa qaba, obboleewwan koo. Egaa guyyaa irraa kana kan inni argamu mana obboleettii keenyaa kabajamtuuf jaalatamtu kan taate mana Gaaddisa Yuutuubiitiin argama. Maaliif argamte jechuu dandeessanii, anis obboleettiin keenya seera Yuutuubii guuttattee jirti. Anis gammachuu obboleettii koo ibsachuudhaaf gara mana ishee kanaan dhufedha jechuudha. Egaa obboleettii koo, gaaddu koo, baga Waaqayyoon kana si ga'e, baga Waaqayyoon firii dadhabbii keetii guyyaatti argattuun si geessin jedha koodee kooyi. Congra, congra, congra sin jedha gaaddu kooyi. Baay'ee siif gammade, gammachuun kee gammachuu keenya, baga Waaqayyo si gargaare sin jedha koodee koo. Akkasuma immoo obboleewwan kee waan garaagaraatiin sa'aatiidhaan si cinaa dhaabbachuudhaan, subscribe gochuudhaan, waan hedduudhaan kan si gargaaraa turan obboleewwan koo maatii gaadduu hundumti keessanuu baga gammaddanii, baga gammaddanii, baga gammaddanii. Gammachuun obboleettii keenya gammachuu keenya waan ta'eef baga gammaddan, obboloota kooyi. Egaa gaaddu koo, baga Waaqayyo si gargaaressin jedha. Kuni jalqaba keeti waan ta'eef gara fuulduraattis waa baay'ee jira. Isallee irratti waan sitti dhufu, qorumsa sitti dhufus obsaan dandamachaa gara fuulduraatti waan gaarii akka irratti hojjettu Waaqayyo si haa gargaaru. Yuutuubiin kee kun guddatee gara fuulduraatti dhaloota dhufuuf barumsa gaarii akka ati irratti dabarsitu Waaqayyo si haa gargaaru koodee kooyi. Jabaadhatu jajjabee namaati waan ta'eef baga gammaddee. Congra, congra, congra sin jedha. Dhugaa baay'ee tokko si gammadee, Waaqayyoon bakka kanaa si geessin jedha. Egaa obboloota koo hundumti keessaniyyuu baga gammaddanii. Gammachuun obboleettii keenya gammachuu keenya waan ta'eef baga gammaddanii isiniin jechuu jaaladha asumarraanii. Egaa hundumti keessanuyyuu obboleewwan koo warri iddoo kana hin geenye, Waaqayyo gooftaan isiniin haa ga'u. Jabaadha, irratti hojjedha, obboloota koo. Hundumti keenya walaa gargaaru, wal cinaa dhaabbannu hanga nu danda'ame tokkoon, obboloota koo. Egaa jabaadha isiniin jedha warra haftanis. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii Gaaddiseetu, biyya keessaa fi biyya alaa kan jirtanii hordoftoonni ishee marti keessanuu bakka jirtanitti nageenyi fi haraarri jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu jechuudhaan, har'a akkuma beektanii kan maqaa koo hin beekneef Boontuu Chaanaaliin jedhama. Warroonni na beektan immoo ana dhufu isiniin jedheera. Akkasumas immoo mana obboleettii koo kanatti har'a waan hin argameef, innis immoo gammachuu obboleettii kootii qooddachuudhaaf asitti argamee jira. Akkasumas obboloonni keenya haa wajjin dadhabdan sa'aatii guutuun taanan akkasumas subscribe gochuudhaan, jajjabeessuudhaan, comment garagaraadhaan akkasumas si hordofuudhaan warroon bira dhaabbachaatii hordofaatii turtan hunduma keessanuu Gammachuu ishii gammachuu keenya waan ta'eef baga gammaddan isinillee duraan dursa gammachuu keessan baga gammaddanis baga walumaan gammannes akkasumas obboleettii keenya jaalatamtuuf kabajamtuu kan taate Gaaddoo obsa qabeetti gorsituu nama kokkolfituu taphattuu congratulation baga gammaddee baga dadhabbii keetti milkooftee baga waaqayyo si gammachiise gammachuun kee gammachuu keenya waan ta'eef baga gammadde. Egaa obboleettii koo jabaadhu. Gara fuulduraatti illee dhalootaaf dhalootatti akka darbu. Dhaloonni wanta gaarii akka irraa baratu abdii koodha. Kanaaf jabaadhu. Kun isa jalqabaati. Inni cimaan gara fuulduraattis ni jira. Isas immoo abdii koodha. Ni dabartaa, ni hojjettaa, abdii guutuun qaba. Waaqayyo immoo hojii keenya nuuf haa eebbisu. Warroonni immoo ganaa sa'aatiidhaanis taanaan subscribeiin taanaan egaa kaa subscribeis taanaan sa'aatis taanaan bu'aa bahii hedduu keessa darbanii ta'e as qaqqaban waan ta'eef jabaadhaa isinillee waaqayyoon isin haa milkeessu milkaa fuulduratti deemaa fuuldurri keessan dhifaa jabaadhaa isiniin jenna nuufillee waaqayyoon kadhadhaa isiniin jenna obboloota koo baay'ee kan isin jaalannu kan isin kabajnu jabaadhaa dhugaa hojii hojii bareedaa hojjechaatii argamaatii jira waan ta'eef hojiin kun immoo hojii waaqayyo jaalate hojii waaqayyo eebbise haa ta'u gara fuulduraatti illee jabaadhaa isiniin jechuu barbaada. Wanta hojjetan hundumtuu ni milkaa'a waan ta'eef qormaannis ni jira. Qormaata san keessattis immoo obsa qabaadhaa obsaan dabarsaa waaqayyoon galataa argatu waaqayyos galateeffachuu hin dagatiina. Kanaaf iyyuu jabaadhaa gara fuulduraatti illee obboloota kiyya isiniin jechuu barbaada. Egaa obboleettii kiyya ammallee jabaadhu. Akkasumas ijoollee milkoofte jettanii ishiin gatiina maaliif yoo jettanii anumarra mataa koorraa kaasee ijoolleen monii yoo ta'an yoo milkaa'anii akka waan zimmi jedhee dooraalli kennamuuf yookiin immoo dooraalli zimmi jedhee lakkaa'amu nutti fakkaata miti. Beeksisa daawwachuun viidiyoo isaanii yoo nu danda'ame akka wanti qabnuun like gochuu fi bira dhaabbachuudhaan faayidaan isaanii likeiidhaa fi viidiyoo daawwachuudha. Akkasumas viidiyoo ariifannee bira dabarree wanta gallakkifame kana maalinni jennee ariifannee bira ga'uudhaaf otoo hin taane beeksisa maal jedhure yoggaa fiduu akka mastaa'u qabu akka maaliif yoggaa fidu sana beeksisa jenna kanuti. Kanaafiyyuu isa sana bira jalaa hin dabarsina. Innis yoo bira jalaa darbe miidhaa qaba waan ta'eef. Kanaafiyyuu isa hin dabarsina zimmi jedhaatitti banaatillee dhiisaa malee. Kana isiniin jechuu barbaada obboloota koo warri mana boontuu channelii hin beekne immoo gara mana boontuu channelii kottaa isiniin jechuu barbaada. Kanaafiyyuu obboleettii keenya jabaadhu jabaadhu waaqayyo immoo galata argatu ammallee jabaadhu gara fuulduraatti congratulation jabaadhu siin jedha turtiin keessan turtii gaarii isiniif haa ta'u hanga viidiyoo biraatti walitti deebinee dhufnutti nagaan nu tura. Hordoftoota maatii Waaqayyoo maqaa Waaqayyootiin nagaa isin gaafadha. Akkam jirtu nagaa keessan? Injira galanii Waaqayyoof haa ta'u nagaa fayyaa godha. Isinis immoo nagaa fayyaa akka taatan abdiif amantiin qaba. Egaa har'a mana gaaddisee yuutuu ittiin argama. Maal gochuuf dhufte jechuun keessaniif obboleettii keenyan baga gammaddee gammachuun kiyyaa gammachuu kan keeti jechuudhaaf hin dhufe. Egaa obboleettii koo baga milkooftee baga gatii dadhabbii keetiitti argattee gara miseensa YouTubeii taatee nagaadhaan dhuftee irra deebiidhaan congratulation siin jechuun jaaladha obboleetti koo. Egaa har'a ga'ee jettee abdiin kutatinii duubatti siin deebi'inii nutilleen si cinaa jirra si jajjabeechina siin jechuudhaaf inni akkasumallee immoo obboloota keenya like share gochuudhaan cinaa ishii dhaabbattanii hunduma keessanuu galanni keenya guddaadha siniin jechuudhaaf siniin jedha obboloota koo. Akkasumallee immoo obboleettii keenya abdiin kutaniitinii har'a ga'ee jettee duubatti hin deebiinii jabaadhu ta'u irratti hojjedhu isa yaaddee isa hawwite immoo galmaan ga'ii nulleen si cinaa jirra si jajjabeessina siin jedha. Irra deebiidhaan gammachuun keenya gammachuu keetii gammachuu keenya congratulation siin jedha.